Baay'ee gaarii. Biyya kootii amma kana qaba. Baay'ee ulfaatu dhugaa. Ana keessa baay'ee jecha hin qabu. Cufuun numareetuma cufuun nuti ulfaate dhugaa sagantaa akkasiitirraa abbaa sagantaa kanaa yaadannoo lammii ijaaraa Kanada geggeessaa ture koree nama baay'eetu jira keessaa hangafa inni isatu bakka kanatti naaf feeree har'aa akkanas dhufu ganama yeroon oduu asiin ga'e yeroo afur yeroo sadii bilbilee dhugaa rabbii baay'ee galateeffachuu barbaada. Ulfaadha yaadannoo lammii ijaatii ulfaadhachuun barbaada. Thank you. Ijoolleen bakka bakkatti wal qoodanii warri tiishartii adii kaan adii fi bifa cuquliisa kaan bifa adii fi
bifa gurraacha hundumti isaanii iyyuu barreeffamni isaanii adda addaa jechoonni Haacaaluun dubbate tokkoon isaanii irra ni jira. Kaan immoo kuni Justice for Haacaaluu Hundeessaa kan jedhu ni jira. Baay'ee namatti tola dhugaa rabbii. Haaceen hin duune ni jira. Yoo du'e jenne iyyuu namoota amma lubbuudhaan jiraatanii muraasaa jiranirra Haacaaluu harka 1,000 Haacaaluu harka biiliyoona 1 kanaaf gocha. Sobdoonni bakka jiranitti namoonni dhugaa jiraachuu hin danda'anii hin ajjeefamu, hin kolaafamu, harka dirraachiti, sanyii dhabu. Egaa kun itti mufaama Oromoon bilisummaa argatutti naa jiraadhaa. Haacaaluun jira wanni jennuuf amma lubbuun jiraate osoo hin taane hundi keenya du'an oollu ni duuna. Garuu gaafa duune biyya keessa kaa'amne seenaa achumaan hafu malee kan socho'u hin qabnu baay'een keenya. Kan Haacaaluu garuu yoomuu ni jiraata. Kan eebbisaa addunyaa garuu yoomuu ni jiraata. Kana jechuudha hin duune jechuun. Hin duune jechuun seenaan inni hojjete ni jira jechuudha. Thank you. Ulfaadha. Bakki kun jamoodha. Jamoo sadii. Jamoo tokko, jamoo lama, jamoo sadii jettee wayyaaneen kondominiimii ijaarte. Isaanii jamoo tokko, jamoo lama, jamoo sadii jedhamu kun kan bahe amma jamoo sadii jirra. Iddoo kanadha. Daandiin Haacaaluu Hundeessaa kan moggaafame iddoo kanarraa gara Haayilee Gaarmentiitti yeroo deemu kun gama sanarraan darba. Kun karaa Haacaaluu Hundeessaa jechuudhaan beekama. Karaan Haacaaluu Hundeessaa jamoo sadirra haga Haayilee Gaarmentiittidha. Karaa kana jalqaba isaati irratti kan sagantaan kun qopheeffame. Jalqabni sagantaa kanaa as dunkaana kanaan jira. Asirraan immoo yoo ofirraa garagarte biyyee qotamee jira. Biyyeen qotame kun kan siidaan Haacaaluu Hundeessaa goota keenya Haacaaluu Hundeessaa irratti ijaaramudha. Biyyeen kun kunoo asirratti ijaarama. Hojiinsi magaalaa Shaggar kan eeyyamee jira. Asirratti siidaan isaanii ijaarama. Bara dhufu yoo Waaqayyo nu jiraachisee lubbuudhaan jiraanne iddoo kanatti bakka siidaan isaa argamutti ni ijaarranna. Asitti kabajna jechuudha. Kuni bakka siidaan Haacaaluu Hundeessaa itti ijaaramu, bakka dhagaan bu'uuraa isaa kaa'amee fi kunoo muka isin gamaa argitan kana jalatti laaftoo isin gamaa argitan kana bukkeedhaan feerroon lafa keessaa ba'e kaameeraa fi yoo ta'e malee mul'ata. Kuni itti galiinsa magaalaa Shaggar kan naannoo jamoo sadii itti argamudha. Kellaan kun Sambooda Furii itti aansee magaalaa Sabbataa achumarraan seenna jechuudha. Kun egaa jamoo sadii asirraa eegalee daandiin gamarraan qaari'u kun karaa Haacaaluu Hundeessaa jedhama. Kan asittuun barbaada Asoollee Finfinneedha. Thank you. Kasatana samurra. Namoonni asitti argaman dhugaa artistoonni, weellistoonni bakka bakkatti iddoo iddootti kaameraatti qabaa ture bebbeekamoon asitti argamanii jiru. Namoonni tiktokoroonni anillee tiktokitti reefin dhufe jaafur waan akkasii kan san dura turan tiktokoroonni gurguddaan waraabaa turanii asitti argamanii gidduu gidduutti yoo isin agarre malee kaameraatti qabee isinitti agarsiisan ture. Ulfina guddaa qabu, kabajaa guddaa qabu. Haala gaariirra oollee cireen hin jiru, laaqan hin jiru. Keessattuu keessummoessitoota warra kaameraa qabatan, warri nama keessummeessaa oolan akkuma beelaan sagantaa gaggeessaa turanii baay'een keenya dadhabnee jirra. Nin cufa isinirraa Haceekoo sin dagadhu nama jiraatee guyyaa bara ittaanus yaadannoo keetiif asirratti argamu naa godhuun jiraadhanis naa jiraadhaa, ulfaadhaa, yeroo gaarii naa qabaadhaa. Isinirraa hin cufa. Duras cufuuf ka'ee ijoolleen haala isaa ho'iif naannoon sinitti deebi'ee isinirraa hin cufa. Yeroo gaarii naa qabaadhaa, ulfaadhaa.
ture mee.